Dhaggeeffattoota keenya jaalatamoo, dirqamni hawaasaa ba'aa namoota muraasa irratti fe'amte osoo hin tahin, itti gaafatamummaa miseensonni hawaasa sunii qooddatan tahuu qaba. Kanaafuu mata duree dooyaa marii fi boohartii jettu jalatti sagantaa sirantuu hawaasa ittiin hirmaachifnu takka reediyoonarraan qopheessuu feena. Sagantaan tuni gabaabduu daqiiqaa 10 hin caalle taati. Waanuma hawaasni beekuu qabu mara bifa adda addaatiin qopheessuudhaan gara hawaasaatti dabarsiti. Kunis mooyxannoo matayyee, goofata, sandhoba, sheekkoo, maymaayisaa fi kanneen kana fakkaatan jechuudha. Akeekni muummeen sagantaa tanaa guddina afaan Oromoo karaa qaceelaa irratti hayyisuudha. Tanuma keessa walirraa baraa walillee booharsina. Sagantaa tanaaf qophiin duraa barruu itti aantu tana. Mata dureen isiitiis muuxa moo mooyxa jettii, itti dhiyaadhaa. Garaagarummaan muuxaa fi mooyxa jidduu jirtu maali? Gaafaan ani ijoolleeti, guyyoota lameen dhuma torbaanii hiriyoota kiyya waliin gara dirree fi tusii moggaa magaalaa jirtuu takka dhaquun ture. Dirreen tan tapha adda addaa ittiin taphannu. Tapha gaafas taphachaa turre keessaa hamma tokkoon maqaa dha'uu fedha. Kubbaa miilaa, kubbaa harkaa, fiigichaa fi utaalcha faadha. Akkuma moosinaatti tapha adda addaatu ture. Baala tiinii murree qoree irraa riineeti lamatti gargar dhoofnee shirgiggoo ittiin taphanna. Gaafa roobni roobee lafti mucucaa baala tiinii ittiin haajamnu. Ka kophee qabu ni baafata. Kan qabne ni hin qabu. Miiluma qullaadha mucucarra dhaabbata. Ka osoo shirgigaatuu kufee horofa keessa gangalatutti koflaa, ka osoo hin kufin fixuuf harka dhawaa yeroo dabarsina. Gaafa hordaa walii dhaabnee wal dhaansoof walii baanuus ni ture. Hurtaadhaan wal qabuun, caasoo walitti dhawanii morkotaa lafaan dha'uun, tana keessa walitti aaranii dumucaan wala'uun gaafasii sun akka waan arraatti na duraa mul'atti. Kana qofaa miti. Gara tusii naannawa magaalaa teenya jirtuu dheeynee keessa deddeemnee faaya uumamaa daawwachuudhaan if booharsaati turre. Tusii barasii tan amma haabeen isii hin jirre sun hedduun jaalachuu ture. Yaadannoon na keeysatti dhiifattee tartees baay'eedha. Firii mukkeenii kan akka goraa, bissii, kooshumoo faa guurrannee nyaachuun, diidgaloo akka hilleensaa, kuruphoo, gogorrii, sololiyaa fi balaliyoo akka biicuu, adarii, cirrii, shimbirbuteeysa, handoleeysa faa daawwachuun, siismaya bineeyyii xixiqqaa akka cirriquu, waca shimbirrootii fi sagalee bineeyyii adda addaa caqasuun baay'ee nama gammachiisa. Boohartiin gaafas na qalbitti habaqaalamte suniis yaadannoo gaafasii sun arrallee akka waan amma taheetti natti fakkeessiti. Gaaf tokko osuma tusii keessa deemnuuti waan adii akka jawweetti walitti maramee lafa ciisuun arke. "Jawwee, jawwee!" jeetiin fiige. Hiriyoota kiyya keessaa tokko kana dura lafa bule. "Jawwee mitiidhaaf" naan je'ee harka na qabee bira na geessee na barsiisuu eegale. "Dhugaa keeti, jawwee ni fakkaata. Mee qaceellotti ilaali. Jawween keessan jirtu. Qoola jawwee qofa. Jawween qoola ifii ka dulloome jijjiirrachuu ni dandeessi. Qoola dulloome jalatti haaraya magarfatteeti moofaa lafatti dhiiftee keessaa baati. Yoos jawween muuxatte ja'aniin. Qoola haarayaan gadi baate, haarayoomte jechuudha. Qoola dullacha jawween keessaa baatee lafatti dhiiftu akka lafa jiruu kanaanis muuxa ja'aniin. Beeki, jawwee qofaa miti. Korophisninis ni muuxata. Akka jawweetti muuxa lafatti dhiisu qabaachuu baatus, nama jiruun itti toltee biftisaa bareedduunis muuxate ni ja'an. Kanaafuu muuxachuu jechuun qoola moofaa buufatanii haaree maxxanfachuudhaan haarayoomuun jawweedhaaf afaan Ingiliziitti molting ja'aniin. Jijjiirama bifaa kanaanis muuxannoo jennaan. Bifa dullumaan duratti qabaachuu turan deeffachuu jechuudha. Dhimma kana akkumaan ani beekutti isiniis beeytan. Waan numarti beeynu kana sababaan malatti hin kaafne. Mee wal yaadachiifneetuma hubannoo akka waliitiin irraa haa galluu jechuufiin kaase malee waan haaraya barsiisuuf akkan ta'in naaf hubadhaa. Haa tahuu ammoo waan na quqquuqu kan jecha kanaa waliin walitti hidhata qabu tokkootu jira. Beekaa tahuu, wallaalaan tahuu, dogongora tokkootu garanaan hojjetamaa jira. Jechi muuxannoo ja'amu kuni hiikkaa dhalootaan qabu mulqamee hiikkaa haaraya isaan hin malle kan afaan Ingiliziitti experience ja'aniin akka ibsu dirqamaa jira. Dogongorri kuni jecha biraa kan sagaleedhaan jecha muuxannoo ja'amu kanatti dhihaatu kan mooyxannoo ja'amu sirritti hubachuu dhabuurraa himadde. Hundeen jecha sunii mooyxa ja'ama. Beekumsa, hubannoo, ogummaa yookiin barnoota hirmaannoo suduuddee yookiin faal suduuddee hojmaata jiruudha keeysatti helan yookiin arkatan jechuudha. Mooyxi waan haaree kan duraan jiru irratti dabalamee ka duraanii san gabbisaa, cimsaa, jijjiiraa deemu mul'isa yookiin ibsa. Haala akkasii suniinis mooyxannoo jennaan. Mooyxannoon bifa haaree tan duraaniitiin addaati ibsiti. Bifti haarayni tuniis ta duraaniirra cimtuudha, irra gabbattuudha, irraas jabduudha. Muuxannoonis bifuma haaree ibsiti. Bifti haarayni isiin ibsitu ammoo haaree ta duriin adda taatee miti. Dhumarratti yaboo yookaan adaraa isinirratti dhiifadheetiin barruu tiyyarraa bu'uu fedha. Dhagaan dhaga, mukninis muka. Kana wallaallee yookiin dogongorree mukaan dhagaa jechuu jalqabnee yeroo hamma tokko erga deemne booda tura keeysa dhagaa muka jechuu akka hin ta'in yoo hubanne maal goona? Mukaan dhagaa jechuu eegallee yoo nageenye akkanumaan itti haa fufnu. Akkanaan hin jenne abdiin qaba. Wahalleenuu bakka isaan maltu qaba. Waan bakka isaan hin malle jiru bakkatti deebisuun ija seeraatiin danee mirkaneessuu waan taheef mormiin hin jiraattu. Kanaafuu jecha muuxannoo ja'amu bakka isaan hin malletti akkaan maletti waa ibsuuf dirqamaa jiru bakka isaa kadhalootaatti haa deebifnu. Jechi qaceelaan haala sun ibsu jecha mooyxannoo ja'amu tahuu hubannee ittiin haa gargaaramnu. Dabaa fi daddaba afaan keenya dabsu sirreeffachuun guddina afaan keenyaa karaa qaceelaarra kaayuudha. Midhaan facaafanne gabbatee oomisha gaarii akka nuu tahu harama guddina midhaanii heewasu ooyiruu midhaanii keeysaa haa haramnu. Arraaf hammanumaan ja'a. Barruu biraatiin hamma walitti deebinu nageetti naaf jiraadha. Dooktar Abdusamad Muhammad Yuusuf, Reediyoo Sagalee Oromiyaatiif Aarif Alii Daalaasirraa.